Saramni akka dhugaa qabu jundii gabbala alaa takka waan dadhabu waan quraanaa wareegameef quba qabu galma tokko gahuuf kan hundi taabu maaf hin injifanne akka dhugaa qabu imaama hojjete hojjechiisuu qabu qawliin rabbii dhufee takka hojiin dhabu bainahum ruhamaa'u lubbuu walii dhabu dhuunfaadhaaf gamtoomaan gomti jarrasabu akka dukkanni kufee kun itti jabu ifa quraanaa kana bakka hundatti dhaabu kanaafuu taabu akkamitti jabu bar waan jaahiliyyaan taate quba qabu yoomuu arguun dhabu namni aqlee qabu akka gariin garii miidhee wal qaqqabu kanaaf injifatu akka dhugaa qabu seenaan khayrii jara himuu amman qabu yaa namni yaadni isaa faamee gaarii qabu. Na hubachuun dhabu dubbii kana dhugaanii bifadli rifqika yaa kaahira alkawni. Akkana saraman dhugaa qabu jarri kunoo kana sahabaan sayyidul mukhtaari maqaa jaraa fakkeenyumaaf kaafee gare baay'isee dubbachuuf hin danda'u bare hundatummoo qabaa seenaa waan gaggaare keessaa tokko lama himuun koo yaa jarre hundinuu akkasuma naa hubadhuu sirree ummata ilaahiin kenneef yaada gaarii hisbii rabbii taanaan kan guddateef qadreen kanaaf humna ta'ee jabeesseen jabbaare quwwaan kan isaati allahu akbari jaratu wal tahee qaamaaf qalbii gaarii jiilii quraanaati eessaa dhabu nasree seenaan jaraa waraabameen dhumu baari rabbiin walitti qabe namoota gaggaarii kanaaf nagadatan jarri gabaa nasree rabbiif amanaman biran jiru dharre nabiif ajajaman bakka hangaanamre gaafa ifti islaamaa bahuuf deemu fajre muumintoota akkasii qofaan cabde kufre ansaarotas ta'e jamaa muhaajirre jaarsaa dargaggeessaa dubartiin dhiirre gammachiise rabbiin itti arjoome nasre maalummaa islaamaa jara beeka gadri gaafa mu'minummaa qofa ta'uu firri wal qofatti matuu rakkoo qaban sirre wal qofatti matuu rakkoo qaban sirre guddoonfatan sabre qalbii jaraateen bifadli rifqika yaa kaahira alkawni seenaa kana har'aaf asitti gabaabsu rabbiin waggaan gahee wal nu agarsiisu karaa saabotaa irra nu abuusu dhumarratti wamtan isin yaadachiisu kitaaba baay'ee jira kan seenaa balleessu kan sochii sahaabaa waan hamtuu fakkeessu aduwwii maqaa islaamaatiin waa barreessu khaalid irratti waan hin taane odeessu seenaa tureessanii olola odeessu duula karaa hundaa jarri nuuf hin teessu dhaloota boodaatiif kitaabaan qopheessu garuu rabbiin jezaa muuminaan balleessu duris jiru munaafiqni waa odeessu yeroo khaalid waraana sana hunda gaggeessu gaaf tokko Abaa Bakriitti dubbii fakkeessu jedhan Khaalid baay'ate wanti inni barreessu maaliif lolchiisuurraa waamtee gandan keessu jedhan Abbaa Bakriif wanti Khaalid balleessu haqiiqaa isaa yoo laalle dubbatamuu geessu seefii rabbii lukka an ol hin deebisu ammas jecha Abbaa Bakrii si odeessu wayita Khaalid murtaddii biyyaa balleessu gaafa walitti aansee rabbii isa milkeessu yeroo inni mu'mintoota mataa ol qabachiisu jedhan Abbaa Bakrii waan ajaa'ibsiisu maaf dhabne jedhan haadha Khaalidiin nu deessu innoo tokko tahee eenyuun nu lammeessu waan isaan qindeessu dhaabanii hawwanii bifadli rifqika yaa kaahira alkawni rabbi isaan gala fawza fi daarayni bifadli rifqika yaa kaahira alkawni ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون ربي سألناك الفوز في الدارين بفضل رفقك يا قاهر الكون ربي سألناك الفوز في الدارين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam jirtan obboleewwan keenna? Baga nagahan jiraattan isiniin jenna. Kanatti aansuudhaan, akkuma beekamu, insha Allahu ta'aalaa darsiin keenna ka guyyaa har'aa seenaa sahabdicha nabii keennaati. Innis Abu Zarri Gifaarii nama jedhamu duuba. Abu Zarri Gifaarii, Abu Zarri Gifaarii nama akkamii? Eenyu inni akka ta'e insha Allahu ta'aalaa nama duraan dhagaheef yaadachiisuu ta'a, kan beeyneef baroomsa ta'a duuba. Itti dhihaadhaa, itti wal dhiheessaa duuba. Abu Zarri Gifaariin nama nabiin keenna faarse, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Nabi Muhammad waan jedhe, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi: ما أقلت الغبراء ولا أذلت الخضراء من رجل أصدق من أبي ذر رضي الله عنه. Kana jedhe Nabi Muhammad alayhi الصلاة والسلام. Waan jedhe duuba: waan baanne dachiillen, waan gaaddiseessine samiillen, gurbaa dhuga dubbataa ta'e ka akka Abbaa Zarrii jedhe duuba nabiin kenna alayhi الصلاة والسلام. ما أقلت الغبراء ولا أذلت الخضراء من رجل أصدق من أبي ذر jedhe. Dachiin tunillee waan baanne, samiin tunillee waan gaaddiseessine, samiin tun jechaadha, من رجل gurbaa أصدق irra dhugaa dubbaterra من أبي ذر abbaa zarriitirra. Namni abbaa zarriitirra nama dhugaa dubbatu, ka akkaan dhugaa dubbatu, ka akka abbaa zarrii, ka dachiin baattee fi ka samiin gaaddiseessiteef hin jiru jedhe nabiin alayhi الصلاة والسلام. الله أكبر! Akkatti ragaa baheef Nabi Muhammad. وصادق الأمين inni beekamaan sun jechaadha, amanamaan sun akkatti ragaa baheef Abuu Zarri Gifaariidhaaf duuba. Abuu Zarri Gifaariin nama dhugaa dubbatuudhaan beekamaa ta'e. Akka inni itti beekamaa ta'e itti seennee agartee arguu teenna insha Allahu ta'ala. Abuu Zarri Gifaariin akkuma beeytan kana warra Gifaariiti. Gifaar gosa isaati, warra baadiyaati, qotatee bulaadha duuba. Gaafa ummanni jaahiliyyummaa keessa jiru, ka sanama gabbaran, ka dhagaa gabbaran, ka muka gabbaran, ka siidaa gabbaran, gaaf saniin keessatti inni inkaaraa ture. Haalli Arabni itti jirtu kun haala agartee sirriitii miti, haala dhugaatii miti jedhee aqlima isaatiin faamee waan kana dura dhaabbachaa ture. Aqila namaati duuba. Isaa akkasitti jiru biyya Makkaa keessa nabiin kenna salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi ergame. Nabi Muhammad ergamee jennaan oduun kun gurra isaatirra bahe. Obboleessa isaa Uneeysi nama jedhaniin ergatee, "Mee dhaqii oduu san nu fuudhi, hagam dhugaadha, hagam soba addaan nu baasi," jedheen. Obboleessi isaa dhaqee Nabi Muhammadii wal argee, akkaataa agartee biyyi jettuu fi akka biyyi irraa haasoytuu fi akka inni haasa'u hubatee, immootuu gadi fageennan hin hubanne. Itti deebi'ee, "Gurbaan wanni inni dubbatu dhugaadha, immootuu wanni ummanni jedhuun akka maleedha," jedheeni itti deebi'e duuba. Waan jedheen, "Ati nan quubsine," jedheen. "Jecha ergannaa kiyya keessatti nan quubsine," jedheen duuba. "Hawwii nan baafne," jedheen. "Waan an barbaade honganaan geenne," jedheen. "Kanaafuu amma lubbuma tiyyaafin itti deemadhaa, narraa bakka bu'ii tajaajila ijoollee kiyyaa, maatii kiyyaatiin dhaabbadhu," jennaan, "Hayyee," jedheen gurbaan. Haala kanaan Abuu Zarri Gifaariin biyya isaanii, biyya Gifaar irraa ka'ee Makkaa dhufe. Gurbaan waan jedheen, haalli Qureeshiin itti jirtu haala biraati. Nama isa jala deemuu fi nama isatti amane dhiisutti hin jiranii, lubbuu isaa balleessurra jiranii, uf eeggannaan kee cimaa haa ta'u jedheen. Waytima kana duuba qarbata isaatii fi sinqii isaa kurfeeffatee itti qaceele Abuu Zarri Gifaariin. Wayta dhufe masjiida Makkaa seenee, namaan walin beeku, achi ufirraa ciise. Isumaa achi ciisu keessummaa ta'uu isaa beekee Aliyyi kama karaa dabraa jiru irra dhufe. Akka nama achii hin ta'in ni beekaa. Arabni aadaa isaanii gaafa jaahiliyyummaatii fi gaafa islaamummaa keessa jiranillee wal kabajuun isaanii beekamaadha. Bifa kanaan agartee fuudhee manatti hin gale Aliyyi. Aliyyillee "Eessa deemtaa? Eessaa deemtan?" jenneeni. Innillee "Wal haa barruun" jenneeni. Haaluma saniin keessummeessee, akkasuma bakka hirribaa kenneefi rafee bulee ganama lafaa ka'e. Deemee agartee nama gaafachuudhaaf dubbiin jabduu ta'uu arge. Duraan obboleessi itti hime. Gara biraatti namni inni achi keessaa beeku ka agartee walitti dhiheenna qaban, ka inni kanaan irra qubatee dubbii san himuuf hin jiru. Namni kun agartee sahaabaa Nabi Muhammadi moo diina Muhammadii hin beeku. Gaafachuun ulfaataa ta'ee akkanumatti agartee callisee masiida Makkaa dura ciisa. Guyyaa borumtaallee akkasumatti oolee lafti itti dhiite, kan information tokko inni hin argatin. Gaafa kanallee lafti itti dhiitee galgala yoo ga'u, masiiduma keessa isaa ofirraa ciisu Aliyyi itti dhufee, "Gurbaan har'allee bakka isaa hin beeyne, bakka hirribaa hin beeyne, maaliif taamaa deemee hin dhufne?" jedhee. Aadaa Arabaatitti akkanumatti guyyaa tokko yoo namni siin gale, keessumummaa guyyaa 3 irra bultaa. Kanaaf ammallee fuudhee, "Maal gandan beeytuu, maan dhufin?" jedheeni fuudhee galeen Aliyyi. Gaaf ganallee achi bulee akkasumatti waliin gaafanne. Guyyaa kanallee addaan kaan. Gaaf sadaffaadha agartee ammallee ganama akkasumatti bahee Makkaa keessa akkasumatti masiida oolee, kabara wayiituu oduu wayiituun arganne. Wayta lafti dhiite, Aliyyi gaafa kanallee akkanuma fuudhee galeen. Gabaabsee irra isinii dabra, qissaan dheeraa waan ta'eef. Yeroo kana Aliyyi binu Abii Xaalib manatti hin galee jennaan, wal gaafachuus seenan, wal odeeffachuus seenan. Aadaa Arabaatitti eega guyyaa 3tii wal odeeffatan jedhan. Duuba agartee kaawaytii wal odeeffatan, "Maaliif deemtaa? Eessaa deemtaa? Eessa deemta?" jennaan, "Yoo ati agartee baallama naa seentee, ahadii naa seente malee sitti himuu" jedheen. Duuba "Dubbii dhoysaatiin deema" jedheen. "Hayyee, ahadii sii seene, si jalaan himuu, dubbii kan kee himadhu" jedheen. "Ani warra Gifaariiti, achirraa dhufe. Nama tokkotu agartee kaas keessatti nabiyyummaa himatee ummata diinitti yaamu jira jechaa dhagahe. Nama san silaa argee waa irraa hubachuu fedha. Immoo ati agartee ka gargaaraa isaati moo diina isaatiis hin beeku. Kanaaf agartee baallama naa seeni, sin himuu irratti" jedheeni. Agartee Aliyyi sin himuu irratti seenee fi dubbii kanatti hime. Aliyyi achumaa ka Aliyyi nama dura amaneeyyu, subhaanallah, akka gargaaraa isaa ta'ellee itti himee, ammallee agartee kaa ittiin si geessa jedheeni, dhugaan nabiyyiidha jedheellee itti hime. Abuuzarri dheebuu duraan qaburraan dheebuu eda'ate jedhan. Halkan kana lafti bari'uu fi didde. Duuba Aliyyi walii galanii, Aliyyi waan jedheen, "Amma gizee gara agartee ka Nabi Muhammaditti siin deemu, ani si dura deema, ati na duyda duuban deemi. Ani nama addaan beekaa, yoo nama Nabi Muhammad jibbu ka agartee ka diina isaa arge, akki inni faana sin dhoyne, an dhaabadhee akka nama bishaan dhangalaasu, maanan dubbiidha, akka nama fincaanuu dhaabbadha, ati immoo na bira dabri" jedheen. "Akka waliin deemuu kenna namni nun faamne, bakka an seenu laali, akkasi seeni" jedheen. Agartee fagorraa haala kanatti walii galanii, agartee Aliyyi dura deema, adda fagaatanii deemanii. Inni Aliyyi ilaaluma laalee jala deema. Duuba nama irraa sodaatu yoo argu, agartee ka akkasitti Aliyyi inni dhaabbataa, inni agartee akkasi bira dabraa. Mala kanaan deemanii mana Nabii Rabbii isa geesse. Ganama subii dhufee akkasitti Aliyyi mana sanni seenee, innillee agartee irratti seenee, Nabii kennan wal arganii, durri nama salaamtaa Islaamaa qara'ee Abuu Zarri jedhan. Nabi irratti as ol seennan, "Assalaamu alaikum" jedheen. Durri nama salaamtaa Islaamaa qara'ee nama kana kan nuti seenaa agartee dubbachuuti jirru, Abuu Zarri Ilgifaari. Haala saniin salaamtaa Nabii kenna gaafatee, Nabiin salaamtaa irratti deebise. Eega sanii Nabiin gara Islaamummaatti isa yaame, Islaamummaa ni seene. Amma Nabiin kenna waan jedheen, "Haalli agartee ka akka ati agartu kana jira. Ummanni Qureeshiidha nama Islaamee ka agartee gosa isiituu, ka abbaa beeytu, ka haadha beeytu dhiisutti hin jirtu. Azaabni agartee addunyaadhaa har'aan kan agartee asirratti laga kanatti agartee dhaabbatu jira. Islaamummaa kan kee mul'isiniiti, ammaan kana qaceelii ganda keetti gali. Gaafa ani guddadhee mul'adhee dhageettee, mootummaan kiyya gajjabaatee dhageette, gaafa an nama horadhee humna godhadhee dhageette, gaaf san nakkootu" jedheen. Nabiin alayhi salaatu wassalaam waan jedheen, "Yaa Nabii Rabbii, tana sirraan fuudhu" jedheen. "Walladhii nafsii biyadihi, Rabbii lubbuun tiyya harka isaa keessa jirtu kakadhe, haga deemee Ka'abaa fuuldura dhaabbadhee ummata Qureeshitin lallabee kalimaa toohidaa kana itti himutti as keessaan bahu" jedhe. Nabiin keenya ni callise. Namni akka Abbaa Zarrii jagni hin dhalanne yoo jedhan nama kijibsiisu. Gaafa akkasitti sodaadha. Inni nama afraffaa ka amane, takkii nama shanaffaa ka amane jedhan. Shakkirratti dhufte riwaayaan. Takkii nama afraffaa, takkii shanaffaa. Achi dura namni isa agas dura namni biraa ka isa dura islaama hin jiru. Isaa akkasiiti. Ammaan kana ka islaamummaan dhalachuu jirtu, ka Qureeshin akka nama farshoo dhugee machaa'eetitti nama islaamee agartee ka hidhu jirtu, xaxu jirtu, ajjeesu jirtu, ilma isaanii ka isaan keessaa dhalate, ka abbaa beeytu, ka haadha beeytu, waan hin taane irra raawwachuu jirtu, inni biyya biraatii dhufee ka namni tokko isa hin beeyne islaamummaa lallabu malee laga kana keessaan bahuu jedhe warra Makkaa kana keessa. Allahu akbar! Haala kanaan dhufee ummata agartee fuuldura dhaabbatee, ummata Makkaa ka wal gayan agartee Ka'abaa gubbaa agartee dhaabbatee itti lallabe. Yaa ummata agartee kaa Qureeshii, ani kunoo amanee jira. Ashhadu an laa ilaaha illa Allaahu wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaahi jedhe. Ummata gurra nabii kennaa dhagahuun feene gaafsan, ummata agartee kaa akkanaanuu fagooyyuu nama agartee kaa hamaan dhagayanuu manatti deemanii azabu jiran fuuldura dhaabbatee abbaan zarri akkana jedhe. Wayta san agartee kaa ka jiru cufti bakka jiru itti gadi garagale, akka nama agartee kaa bishaan waabeesitti garagaleetitti. Abbaa zarrii agartee kaa garas dhayanii, garana dhahanii, garas dhayanii, gaggabsanii agartee kaa isaa lubbuun keessaa hin bahin. Abbeeran nabii kennaa Abbaas dhufee irratti lafa dhaye, irra lafa dha'ee agartee ka akkasitti dhiisaa jedheeni. Inni kun warra Gifaarii ta'uu isaallee hime. Yaa ummata Qureeshii, yoo isaa kana ajjeeftan chaansii biraan qabdan beelan dhumuu malee. Qureeshiin aslitti Gifaarin keessa baatee agartee gara Shaamii deemti. Naggada isiitiif yeroo deemtu agartee karaa isaanii baati. Yeroo fedhan akkanaanuu karaa itti cufanii, mallaqa kafalchiisanii, haala saniin agartee Qureeshii dabarsan. Karaa kam dabartanii agartee ganda isaanii keessa baatanii waan jireenya keessanii barbaadachuu deemtan? Gurbaa warra Gifaariitii, gurbaa ajjeeftanii karaa ofitti hin cufinaa jedheen. Haga saniif jecha Qureeshiin irraa dhaabbatte. Ka silaa ajjeeftu, yoo isa ajjeefne gosti isaan hun dhiiftu, karaa kamiin agartee achi dabarree? Gaafas Makkaa keessatti homuun biqilanii jireenyi isaanii achiin alaa eessan agartee ala baanee waa fidannee deebinaa? Karaan cufti isaan keessa nu baasaa ka jedhu abda agartee Abbaas ilma Abdulmuxalibi, abbeeraan nabii kennaa, dubbii kanatti himnaan irraa of qaban duuba. Achitti irraa of qaban. Guyyaa lammataallee agartee kaa itti deebi'ee akkasumatti lallabe. Guyyaa lammataallee ni tumanii, isumatu irraa baase. Guyyaa lammataallee nabiin kennaan sin dhoowwine, tanaafuu si dhoowwe, maaliif lubbuu tee halaaytamaa akkana dalayda jennaan, kuni dheebuu lubbuu kiyyaatii jedhe. Dheebuu lubbuu kiyyaa bahe quufe, kuni dheebuu lubbuu kiyyaatii jedhe. Agartee waan lubbuun tiyya feete argadhee jedhe. Da'awaa agartee isaan dhaqqabsiisuun, kalaama Rabbii isaan dhaqqabsiisuun dheebuu kiyyaa jedhe. Ajaa'ib! Mee har'aan kana ka ati agartee kaa da'awaa obboleessa keetti geessuu dadhabde, ka obboleettii teetti geessuu dadhabde, ka ollaa keetti geessuu dadhabde, ka yoo ati itti geessite waallee sin goone, waallee siin goone, ka Rabbi biraa immoo galata guddaa hagas ga'u argattu. Abbaa zarrii biyya agartee inni keessaa bahee dhufe da'waa keessatti geegessuu jiru laale. Lubbuu isaatirraa bahee, lubbuu isaa agartee kaa Rabbiif gurguree Rabbi isa baase malee akka isaatii du'e duuba homuu hin jiranii duuba. Akka kanatti da'waan Rabbii geeggeffamee diini nu dhaqqabe. Yaa obboleewwan kiyya, waytii seenaa himnu waan tokko tokko keessaa agartanii fahamuu barbaachisa. Da'waan kun akkamitti geeggeffame? Akkamitti islaamummaatti nama yaamuun kun akkamiin argame? Haqa Rabbii kana akkamii ofirra dabarsite sahaaban? Lubbuu ufii ta akka anaaf si jaalannuu tana osoo qabdu, akkuma anaaf si jaalannu kanatti osoo jaalattu, lubbuu ufii agartee kaa jibbitee Rabbiif jecha gurgurtee fuunduree mushrikaa dhaabbattee, ummata nama ajjeesu, ummata nama qalu, ummata nama gorra'u, ka dhiiga namaa dhugu osoo argan lubbuu ufii kennan duuba. Akka kanatti abbaan zarrii fuunduree orma Makkaa dhaabbatee haala sanitti agartee kaa da'watti yaame. Kuni dheebuu lubbuu kiyyaatii, dheebuu ba'e jedheen nabii kennan alayhi salaatu wassalaam. Achirraa nabiin ka'ii deemi amma gara biyya kan keetii, orma kan kee yaami diinitti jedhee, yoo Rabbi sii laafise. Achii ka'ee Gifaarin dhaqee. Waytii achi galu durri nama isaa islaamayee haadha isaati, durri nama isaa islaamayee obboleessa isaati, itti aanee haadha, eegana agartee kaa gosa Gifaarii guutuu ni yaame. Cinaa gosa Gifaarii Gosa isaa cinaa guutuu islaamsise jedhan, cinaa guutuu islaamsise. Masjiida keessatti gadi dhaabee, osoo Makkaa keessatti jama'aan salaatamuun hin gahin, inni masjiida gad dhaabee jama'aan salaachisuun agartee Gifaar keessatti argame. Allahu akbar! Waan inni dalage laali. Da'waa akka inni itti geggeesse, akka itti agartee ka Abuu Zarril Gifaariin da'waa itti geggeesse laali duuba. Ati eessa jirta, yaa obboleewwan kiyya? Guyyaa qiyaamaa galata ummata saniitii fi galata isaallee baatee gad dhufa jedhan Abuu Zarril Gifaariin. Allahu akbar! Rabbumatti ta'eef, yaa abbo, galata orma islaamsisee san. Akkuma nabiin keenya jedhe, salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, Aliyyiin gaafa ergu jechaadha: "Yaa Aliyyi, namni tokko agartee siin qaceelu tuuyyuu gaallan diddiimtuu Arabaa irra sii caalaa beeki. Namni tokko harka keetti qaceeluun dubbii laaftuun seen" jedhee dhaameef nabiin alayhi salaatu wassalaam. Namni tokko lubbuun takka sii qaceeluun, sababaa keetiin qaceeltee, imaana qabattee, nama muslimaa taatee, karaa rabbii irratti du'uun dubbii laaftuu miti, yaa obboleewwan kiyya. Abu Zarril Gifaariin duuba agartee ka qixxee ummata Gifaarii walakkaa isii qixxee agartee islaamsisee jedhan agartee. Gosa san callaami, Banii Aslamillee, gosa Aslamiillee agartee ka islaamsise. Gaafa nabiin kenna agartee ka achirraa ka'ee inni agartee Madiinatti dhufu, gosti Gifaarii agartee ka Gifaariin "gafara Allahu lahu lahum" jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Ummata Gifaarii rabbiin isaanii haa araaramu jedhee duuba agartee du'aayii godheef. Ummata akkasitti islaame. Gaafa agartee ka Madiinatti nabiin kenna godaanee ummata isaa qabatee itti dhaqe, nabii kenna kidmaa isaaniitiin dhaabbate duuba. "Si kaddamaanaa hayyami" jedheeni, nabiin hayyameef. Seenaa dheeraa qaba Abu Zarril Gifaariin. Gaafa achirraa agartee ka achi turee duula Tabuukitiif nabiin kenna deemu, akkasitti gaalli isaa karatti harkat dadhabdee gatanii, jeeshin biraa kutanii. Wayta nabiin kenna Shaam ga'ee achitti agartee qubate, gaala isaa ta dadhabdee harkaa ciifte meeshaa irraa guuratee agartee baatee, akkasitti lukaan deemee lafaa bulii 15 deeman achitti itti dhaqe jeeshi nabii kenna alayhi salaatu wassalaam. Nabiin kenna laalee agartee ka rabbiin rahmata isaa haa godhu, "Kophaa isaa deemee jira, kophaa isaa jiraata, kophaa isaa du'a, kophaa isaa kaafamaa" jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam. "Rahima Allaahu Abaa Dharrin, ya'iishu waxdaa wayamuutu waxdaa wayub'asu waxdaa" jedhe nabiin alayhi salaatu wassalaam, oo kamaa qaala sallallahu alayhi wasallam. Kophaa isaa jiraata, kophaa isaa du'a, kophaa isaa kaafamaa jedhe. Akkuma sanitti kophaa isaa jiraate, akkuma sanitti kophaa isaa du'e, kakaafamaa guyyaa qiyaamaa waliin arguu teenna. Akkasitti du'e abbaan Zarrii agartee, haala kanaan beekama. Baaba zuhdii keessatti yeroo dubbatan namni isan dursan hin jiru duuba. Warra diinaggee irraa dantaa hin qabne, ka diinaggee irraa dantaa hin qabne jechaadha Abu Zarril Gifaarii yoo jedhan. Insha Allahu ta'aalaa, yoo rabbiin aalamaa fedhe, seenaa isaa agartanii kaa kutaa lammaffaa takkii darsii lammaffaa keessatti itti deebi'u jiraanna. Amma sa'atiin salaataa waan nu biraa gahee jiruuf asumatti dhaabnaa. Nagahaan nuu turaa duuba. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.